Kaayemi. Ee. Sheekasni isoo ergamnuu guddannee guddanneetiin booda kunuu sunuu akkasii guddisee godheemi. Qab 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 tanaa harka kanise jemmas. Dawaanis ajaa'iba isiniif milkaawe gaafa san. Dawaan ni milkaawaa Ni qab. qeebalame. Ni qeebalama. Ee daawaa san Rabbi gargaaruu deemaa bara. Qab dhina kunii dhina kunii dhina kunii dhina kunii dhina kunii dhina jee. Bara ammaa dawaa asumaa fudhatanii bara. Ee. Jamaan irra. Ee dhuga. Ni fayyisaa rummaanii kun guddaa kan garaacha kanaa dhukkubaa oolan namani. Akkas. Ee. Bakkuma takka garaa fayyisa. Gaarusiin deeman dhumnaaf hogguu dhiitaa fi waan akkanaa qabaatees. Bishaan shumburaa malee dhuguun jennee deeman laayinaaf daarusiinii fi deemaa waliin laayinaa kan fayya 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 fayya. Harka dachee namni firra. Subhaanallah. Alhamdulillah. Sheekha jazaa Rabbi isin haa kafalu. Amiin. Wallahi. Ammallee fayyaa teessanillee fayyaa guutuu Rabbi isin haa godhu. Akkas amiin amiin. Ifaajeen sun gaafa saniif laffaatiidha. Lafaati. Har'a immoo guutuu biyyaa gaa guutuu Itoophiyaa wal geesse. Wal geesse alhamdulillah. Alhamdulillah sunillee ni'imaadha. Ni'imaa. Rabbi sawaaba fi galatallee isin haa kafalu. Amiin amiin. Hedduu waan bareeda gaa amma hanganarra ziyaaraa oowwallee isinirra turru. Ziyaartan isaa ziyaar malaakaan ziyaartan. Inshallah. Maaltu hafe wanni jedhan. Uwwisa xiqqaa tokko qabna sagantaa xiqqoo takka. Meeboo Umar. Loo baasi gaame. Abdulaziz lakiin nama ittiin kennan ni baasani. Nama uwwisa malee biyya ni barre biyyatti barree jira. Ni uwwisan malee. Oo kofee awee sheekha guddifte ati maraattu malee mucaa. Bareedaadha akkas. Mee afaa sheekh mataa keessanii xiqqaa bar sheekh. Ani mataan sheekaa xiqqaa 57 godhi jeeni. Saddeen kun mataa shee Ibrahim faatta. Mee afaa sheekh. Mataa rakkoo. Ni ta'a sheekh. Sheekh ani taadhii isaa akkasi bareeda wanni duubatti hin oofina. Aboo sheekha uwwisnaa hoota gamana dabalaa namni garii. Sheekha ol kaasi yoo. Wanni waan adii. Lakki karaa qabdii harumasiitti ilaali. Haa ta'u sheekh. Kana irruma keenya shaal kana. Eeboo shaal kana. Dabani baleessoo ati. Hoo achiin qabe ati Sheekh Khatiib sheekha ni uffatanii bar kana sheekni ni beekaa bar. Akkas darbaa sheekh akka warra wanni. Guyyaan qabamte haanuu teemanuu. Martollee godhootaadha sheekha. Martoonni bareedu. Bareedu nabi beekinaa. Jazakumullah sheekha. Fayyaa isin haa uwwisu. Rabbi fayyaa isin haa uwwisu. Galanni keessan galanni da'awaa galata guddaa. Ummata Islaamaa hundarratti galata guddaa. Keessaa miila lafaa ol deemuu irratti galata guddaa. Yeroo sanitti gadaa hedduu dukkanaa hedduu hamaa kan namni lubbuu ofiiti sodaatu. Lubbumaan tuma godhe. Lubbumaanuu bahaa ji'u dubbateetii mi calliseetu. Namni kaaddu akka warri Suudii ni dhimee bara. San keessa Rabbi dabarsee sheeynii har'a lifaatii isaanii sanillee bu'allee arganii amma hunoo ganama kan hunda dawaa qaraa'isuu jiranii ta'anii barsiisaa jiranii. Sheekha fayyaa isin haa uwwisu hangaa jiraachuu isinii jiraate fayyaan isin haa jiraachisu ganallee ijoolleen tun deebitee isin ziyaarti inshallah anillee gizee dhufetti wal ziyaarra Rabbi umrii isin haa dheeressu fayyaa isinii haa kennu inshallah ta'ala nu jiraadhaa gaa ijoolleellee Rabbi isin irraa bakka buuse booda waanuma kennitami ati. Mee mana dawaa isin ilaalla fi taa ofirraa isin amma. Nagayatti sheekha. Galatoomaa sheekha. Galatoomaa galatoomaa. Ijoolleen ni gurguddatte bara hin beekamtu. Ni gurguddatte. Nuu jiraadhaa gaa sheekh. Nu ta'a inshallah. Bakka dawaa kana laallee galla nuti. Hayyee hayyee. Hayyee. Umar. Akkamiiti? Hayyee. Aboo dawaa laallaa deemeeti. Aboo dawaan asiiniin saaba. Hay saboo mana birootu edaas jira. Sedaa manni sheekaa ka dhugaa sun kanaawu. Oo mooraan sun tanaa baree yaa akii firiin tun akkanuma jirti moo gaafa san. Oo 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 saboo ati akka farmaasii godhatte. Way ajaa'iba. Eh? Saboo ajaa'iba gootee gam sheeyni bar dawaa gugguduunfetuma gaafa dur. Attoofiin jaan agartu. Eh? Maqaan isaa. Maqaan waldaya. Biraalinee bida'ee. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Seenaa ol. Har'a egaa akkuma reefu agartan sheekha keenya maandisa da'waa dhugatti nama haqni isaanii hin beekamin. Ati amma sheekha bira teessee viidiyoo xiqqoo takka sagalee xiqqoo takka fudhattee amma isheen waa garii irraanfatu jira malee qissaan isaanii waan dhumaatiimi. Nama dhuga namni sheekha hin beekne illee hin jiru gara boodaa kana da'awaa gara Finfinnee illee deemanii bakka hedduu adda addaa taanee kitaaba tokko walitti ta'aliifa godhaa turanii namni beeku tuulaadha. Haa ta'u hayni sheekhaa haqa dhokate yoo jenni mala. Qabsoo da'awaa keessatti nam tokko ka wareegan kafalamintu hin kafalintu maqaa du'aatatiin yaamama amma. Humaallee kan godhin sheekha yoo dhugaa rabbi taate. Namni ruuhiitti namni da'awaaf hidhamee tumame akka biyya tanaa hin jiru. Sheekh Ahmed Siddiiq faan Allah yarhamu warra san keessa warra jiru. Sheekh Adam Tuulaa silaa dhiisiu. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Sheeyni egaa dawaa fi da'awaa wajji qabani. Dawaan kun deemee ilmootti dabree amma Jamaal kun farmaasii godhee kun amma nuti sheeyni dawaa gugguduunfetuma feestaala irraa guduunfinee godhaa turre amma farmaasii ijaarate amma agarre kana. Namni gaa wal boodan dhufu waa muuxachiisee ammayyeesse jechuu amma dawuma sheekaa sanii ammayyeessee namni ammaatis amma waan mooyyeetti tumtee hoodhu jechuun irra akka farmaasiitti ol seenee yoo dawaa fudhate irra qalbiin isaatu irra fudhatte amma kun dawaa adda addaati. Mee ati amma nuti namoota dur namni Sheekh Ahmad bira dhufee dawaan godhatin numa takkata biyya tana keessa. Biyya Itoophiyaallee ta'ee biyya biroollee ta'ee namni Sheekh Ahmad bira dhufee dawaan fudhatiin numa takkata biyya tana keessa. Dawaan sun har'a ilmatti dabre jechuudha. Qaama dargaggeessaa kan muuxannoo qabutti ilma isaaniitti dabre jechuudha. Bakki Sheekh Ahmad hin goggoyne namni dur Sheekh Ahmad irraa dawaa fudhu mooraa tanaan nin beeka maraataa afurii shan kan hidhamee taa'u godhu ni rifadhan ogono sheeni waa takka dantaan qabu. Abbaan fedhe mooraa tana gootus. Nuti ani hoggaan dhufe maraatuma kanaa sodaadha. Sheeni hoggaa dawaatti buuse kanaa ni sodaadha. Dawumti kun akkam godhaa hin beeku mi dawaan beeku. Mooraa tana namni maraataa hidhanii fi jedhanii miilan deemee gala isheen. Waan lafaa mi beeka. Abadan wanni suni faamaa waan akka maraataa arja jechuu kana dur namni dawaa godhu kun kitaaba irratti hoggaa qaraatu. Ujrallee fudhatu warri dur sunii beeka hoggaa kitaaba irratti. Namni sun yoo Sheekh Ahmad jaan ni malatu. Nama qaburraa yoo fuudhes kan qabnee wallaan. Wanni inni ol kaayatu ni jira natti hin fakkaatu. Allahu a'lam. Hin agarre waan inni ol kaayatu. Akka namni amma maallaqa sassaabu moo? Hin agarre waan inni sassaabu. Nama qaburraa ni fuudha. Kan qabne akkanuma wal'aana sanumatti bahe jechuudha. Wanni asii fuudhe sun asuma bahe jechuudha. Maashaa Allah. Ammallee bakki sheekaa sun hin goggoyne. Wanni dur sheeyni wal'aanu ammas wal'aanamaa jirti. Kun bifa ammayyaatini. Rabbi dhukkuba nurraa haa qabu namni dhukkubsate ganda shee Ahmad dhufu fayyee galaa jechu ati moo dawaa kee himi amma mee waan qabdu. Mee kuni wanni qabdu kun dawaa maali maal faa wal'aanta'u mee ati mee dhukkuba akkam wal'aanta maal muuxachiifte mee san nu himi hoo bismillah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wasallam. Dura maqaa kee. Jamaal Sheekh Ahmad Tawhidaati. Ati ijoollee isaa keessaa ijoollee hedduu qaba beekta. Silaa ni beektaati. Garuu Akka dhiiraatti hangafni ana. Ijoolleen hedduu jira, ijoollee 17 kana garuu dhiirarraa hangafni ana. Ilma kee jeessa qabu? Kaanarra guddaatti jira. Maal jedhe? Ishee kuma fakkaatu. Ajaa'iba wallahi. Hayyee. Inshallah bakka sheekaa bu'eetiin gaatimma yoo rabbi jee isuma wajjin gaa silaa ati ni beekta. Durumarraa hojii turre. Akkuma nama beeknetti himata mana beekne si dhaggeeffatu jira. Abshir, abshir. Kanaaf ati dawaa kana beektaa? Dawaan kun dawaa sammuu jaaniini yoo rabbi jee soomana dabre kana keessa sartifikeeta amma biiroo jiraata, biiroo takkaa jiras gadi bakkaan itti nama maraamaru dheenee wajji ilaalla, sartifikeeta itti naqanii turan dawaa sammuu kajuu kana. Beektaa, walgahii yeroo hedduu deemaa oollaa, walgahii san gubbaratti dawaa kanarraa fudhanii mata Iswiidinii fi warra Awurooppaa kana keessa Itoophiyaa wajjin xeenaa ministeera wajjin wal ta'anii research dalagan. Yeroo lammaffaatti illee na yaamaniiti dawaan kee bareedaa, onneen tuquu, kaleen tuquu, somban tuquu, tiruun tuquu jaanii maraammaranii fixanii waan takka jarmii fi vaayirasii fi waan silaa jedhamu hundarraa qulqulluudha jaanii sartifikeeta na kennanii jiran. Yoo rabbi inshallah achi dheenee wajji ilaalla. Kanaaf kun dawaa sammuuti. Nama beektaa waswaasaa fi maraatuu fi shakkii fi waan sammuu wajji wal qabatu guutuusaa inni kun yoo rabbi jee itti buusnaan numa tasgabbeessa yoo rabbi jee. Baatuma takka akkana fudhannaan inshallah silaa kanama fayyisu rabbi, abbaan fayyaa rabbi numa fayya inshallah. Sababa ta'e waan kana akka irraa fayyu ni ta'a jechuudha. San malee haati dhukkubni hedduudha beektaa. Dhiyootan amma seeraa kiiloot jaaniiti uummata tokko jira, warra kolleejjii namaa banu. Kolleejjiin banuu fedhaa jeen dhaqee gaaf tokko. Amma ifiif dhufanii si gargaarraa, nama hedduullee gaggaafannee namni baratullee hedduu qabna, kootu si gargaarraa bani naan jaan. Kolleejjii bakka dawaa aadaati namni itti baratu jechuudha. Hin jiru bara Itoophiyaa keessa. Hin jiru. Abbaan kee beektaa kitaabas dalagee jira, kitaabas bodichi deemee ilaalla. Sanii kootu barsiisi naan jaan, garuu nuti beektaa qaama guutuu daleena. Abbaa kiyya dur gaafa dargiidha sartifikeeta kananiif. Garuu wooma takka qofa dalagi jaaniin. Qaama namaa kana keessaa yookaan ija, yookaan sammuu, yookaan gara, bakka filadhu jaaniin. Ispeeshaalistii ta'e jaaniin. Waa hundaa ta'uun hin jiru ta'uu takka. Qaama guutuu waa walaanuu jecha kitaabas ilaalanii yeroo hangam takka fudhatanii qoratanii fixanii booda lakki qaama guutuun barsiisin naan jaan. Ati teekee qabadhu, garuu nama barsiiftu kana kophatti ka kintaarotis ka sammuutis kopha kophatti koorsiin isaa heddummaatu, namuu tokko tokko baratee gabbee haa dalagatu naan jaan. Kanaaf isaanii wajjillee wal taanee jirra. Namni barachuu fedhus yoo rabbi jee kanuma keessa dhufee barachuu danda'a jechuudha kolleejjii sun. Kanaaf ati. Eegalamtee jirti jechuudha. Amata dhufuu irratti eegala naan jaan. Amma akka Itoophiyaatti beektaa baatiin tun tadhumaatiin gaafa amata dhufuu irratti yoo rabbi jee dhufee namni barachuu danda'a inshallah. Namni beektaa namni keessaafuu namni keenya amma bara barachuu jiranii bara abbaa keetti. Ammoo inni godhu jirru abbaa kee irratti barataniiti na biratti practice dhufan. Beektaa waan kanaatu waan qaama fayyaa qaama namaatiin yoo osoo hin beekne gaduma baatee ni beekettee itti seente nama kana fixxeetuma waliin geessa. Maaf jennaan nama taanaan dirqama waan xiqqashoo san eeguu qabda. Doozii isaa. Dawaa aadaa jennaan bar duraanuu dooziin rakkoo qaba bar. Rakkina doozii qaba. Namni asitti namni akkam waliin beektaa haguun ammoo dawaatti tumulaanituma dawaas ilaalanii kan dhukkubus ilaalanii guyyaa kan inni beekaa sii dhabame. Fixee bar kan dhukkubus ilaale kan dawaas ilaalee. Akkasumas deemee godhuu deema. Akkasuma deemee godhaa bar. Amma wanni lafa balleesse kana namni isaan garaa jabaatee ijoolleen xiqqoo tun taambeellaa maxxanfattee sihirii, jinnii, budaa, ani budumti dachii rabbii guutuu. Taakka lama sheeka haga 20. Kanarraa ani wallaahi gara jabeenya namni sun yoo laalte yoo goote achi sheeyni bakka takka geessanii hayyama fuudhuudha Finfinnee sana geessanii eenyu haa namtichi warri baay'inaan kami haa hayyama fudhatuu deemu jenna kanaa jedhanii sheeka agarsiisanii yoo kana taatillee ni fakkaataa jedhan namtichi. Yennoo warra hin fakkaanne kanaa itti dhufaa. Yoo kana taate ni fakkaataa jedhan. Dawaan akkanumatti namni ijumaan laaluudhaaf yoo waa kitaaba dubbisuudhaaf akkanumatti dawaa godhu ammoo marrallee namni wanni dhaga'uu qabu man xabbaba wa huwa ghayru ma'ruufin bixibbi, nabi akkas jedhe sallallahu alaihi wasallam, namni dawaa godhe ka dawaa saniin beekamaan tahin. Takkaa humna namarraa yoo waan tokko balleeyse ni kafala. Yoo lubbuu balleessellee itti gaafatama. Namni kun yoo doktorummaan beekamaa ta'e, harka isatti yoo lubbuu hin baddillee, namtichi kun ittiin gaafatamu ree, nama beeku namni kun ajalumaa itti dhufe jechuudha. Namni immoo of goggodheetuma dawaa godhe fafakkeessee itti gaafatamaa jiru. Cufti nama dawaa godhuu waan kana beekuu qaba. Namtichi habbatu soodaa, hayyatu soodaa jeen jedha. Inni habba soodaa qofa beeka. Man kaana sheekuhu kitaabahu kaana khaxa'uhu akthara min sawaabihi jedha. Namni kitaabni isaa, sheekni isaa kitaaba isaa ta'e, dogoggora isaatu irra guddaa, khaxaa isaatu irra heddummaata sawaaba isarra jedha. Amriin irratti wal fakkaatee Toomal Hakiim jedhin namticha. Toomal Hakiim, Hakiim jechuun nama waa wal'aanu jiru. Toomal Hakiim kuni akkanumatti wal'aansa seene. Kitaaba fuudhee namtichi oga rakkoo dhufeetti himate. Habbatu soodaa, kitaabni gariin qabxii balleessaami ba'a kana yaa godhe. Kitaabni gariin akkas ta'a argitee ya'a ba'a godhee akkas godha. Hayyatu soodaa jeen kitaabni. Yawwee gurraattii buutituma cafaytee kophaafte jeen. Khalaas, maraatiin qabu namtichi nama dhukkubsatee jawwee obaasee namtichi cufatu. Cufti nama dawaa godhuu, dawaan godhin hin jennu nuti, baratuu qaba. Nama tokko dawaan godhaa waan akkanaa waan wal'aana yaa ergamaa Rabbi, man istaxaa'a minkum an yanfa'a akhaahu falyanfa', man istaxaa'a, yoo dandeettii qabaate dandeettii sanirra dhaabbatee nama wal'aanuu qaba malee akkanuma namni mana banateetuma miidiyaa xixiqqaa tokko godhatee amma dhaadheessumtinuu gurra nu wareersee beeka. Amma haqiiqatti kamin amanee keessaa waarraa fuudhallee hin beeku beeku. Uf dhaadinsa yoo laalte waan akkasii takkaan garre. Kanaafuu namni dawaa godhu dawaa baratee godhuu qaba kabaaban dubbi. Nuti maa dawaa godhan jennu? Baratuu qaba dura. Qaamni namaa taphaa miti. Ruuhiin namaa taphaa miti. Humniti namaa taphaa miti. Humna namaatu itti bada. Qaama namaa bada. Lubbuu namaa bada. Kana hunda Rabbiin nama gaafata. Akkas jennaan Jamaalinis hanganarrallee muuxachiisi. Silaa isheenis bira jira. Irraa dhaqqabadhu, baradhu. Tuunis ogummaa fi uumatti waan Rabbi namaa kennu wajji wal qabataadha. Waan Rabbi kenneef isaatti dabalatu. Jabaadhu jennaanii namni wal'aansa barbaadu araddaa Sheekh Ahmad Toohiidaa ammallee jiituudha. Bifa haaraawa, bifa ammayyaan nu garsiifta mana san. Isin garsiisa. Hayye. Medoosiin sirallee. Waan sirinjiidhaan fudhatanii bara. Akkasii. Sirinjii takka. Takkumoo finaansi. Funyaanitti. Sirinjii takka funyaan lamaanitti naqanii sa'a takka xixiisan jaa. Akkas ta'e. Guutta keessa sirinjiidha. Maasha Allah. Dawaan kun maraammaramee rakkoo takka akka hin qabne ajaa'iba. Ajaa'iba wallahi Rabbi. Mee kootu yaa. Ayyee, waan kanas qabadhu jee. Ol. Akkatti himi, nabbi si dhukkubsini, namuma dhukkubee as dhufa malee dawaan kennan. Namtichaa dhufee godhatu. Achii deemee godhuu deema. Ammoo garuu ani maddoo fi Yoo feetan kuma dhuftaa lakkee. Haya. Namni dhukkubu dhufee dhufee wal'aannata. Dhufee wal'aannata. Dhufee inni fiddaa. Namtichi san fidda. Maal godhaatti gaafatamta. Haa, abbaan as dhufee haa godhatu. Hin ta'u bar. Shakkii godhi. Asuma dhufee haa godhani. Isa malee hojii fudhatanii jira jechuudhaaf siin jedhanii. Bar rakkisaa ishee. Haa. Booda immoo yoo itti ilaaluu feete hoggaa deemtu itti ilaalti. Ijaazas fudhattee gaa. Mooraa tana sheekha waan kana hunda jala tattaa'aa turre. Ani waan tokko hajaarmee tokko as hin jirre mooraa tana beeka. Haati Jamaal hin jirtuu isa? Jamaal. Manni sheekaa tokko dura asiisa. Inni hojaa kuni. Hoo eenyu kan ta'e? Yahya. Seenaa ishee dabara. Sartifikaatii kan kanaa kun kan adda. Disipiliinii fi Asirani. Waan kana qoratanii qoratan. Qoratanii malee baatii torbuma kana qoratanii bara. Hantuuta irra ilaalan isaan. Humaan miidhu jira. Waan takka miidhu jaan hantuuta irra ilaalanii. Waan ajaa'ibaa. There is a pharmacology approach. Jamaal Ahmad. Jara kana akka inni dhaabbatamu. Maashaallah. Bareeda Jamaal. Research Institute. Bakkiti jiddugalli wallaansaa maqaan Toohiid. At-Tawhid maqaa brand name dha. Medical Center. Wiirtuu la Tawhidaa jedha. Ammas beektaa Dirdawa keessa maabaraa jira. Maabara san gubbaratti alaafii nana. Akka Dirdawaatti alaafii nana. Aboo agartee ati mucaa. Maal? Kuni loogoo isaaniitti dha. Baay'ee jettee wanni moo? Wiirtuu wallaansa qoricha aadaa Sheekh Ahmad Tawhidaati. Brand name isaa sun sartifikeetiin isaatu kanuma bara. Kadur Sheekhaa. Lakke. Maqaa kana. Akkas. Maqaa kana isa kana. Sartifikeetiin san hundinuu tokko Phaawulos Hospitaal naa kanan ni bara. Phaawulos Hospitaal. Phaawulos Hospitaal irraa sartifikeeta naa kanan. Maal daleedee fidimee san qabroomsan? Ati ilmaa sheekaa irra jabaatu jira. Kun immoo sababa maali? Kana waraabii baate qajeellotti. Onorra. Dubbisime. Center for Professional and Institutional Development. This certificate is awarded to Jamal Ahmad Yusuf for Phaawulos Hospital. Traditional medicine training for traditional medicine healer organized by CPID. Maqaa kana collaboration with Ethiopia. Kun gartuu istees wanni Phaawulos Hospital. Loogoon kasaaniitti dha. Minilik Medical College jedhame. Yeah. Doktoroota saayina godhisan ni jiran. Dr. Seenaa Dhugaasaa Academy. Dr. Seenaa Dhugaasaa kana warri mallatteesse. Dr. Mitikkuu Geetuu. Deemtee hoo? Akkanuma ta'u. Dawaasii haa godhu. Ammallee dawaasii haa godhu. Akkasuma itti jabaadhu. Inshallah. Si haa gargaaru. Inshallah. Si haa gargaaru. Si haa gargaaru. Sochii daboo sheekarraa hambifte. Inshallah. Ganaadha malee ganaa ammallee kana fuulduratti waan guddaa yaadu jira. Biroo. Kun ma biiroo ባህል መድኃኒት ሕክምና sartifikeeta maabaraati. አጠቃላይ ማህበራ Alaafii nana waliigala. Ammas haareetti maabara akka Itoophiyaa guutuutti kalee ijaaranii fixanii bara. Maaf jennaan sadarkaa laal mootummaan Abiyyiin isaa dubbatee jira bara viidiyoo isaatiin qaba. Sadarkaa Hindiitii fi Chaayinaadhaa ta'uu qaba. Namni nu biratti wallaanamee waraqaa nu biraa fudhatee refer karaa hospitaala irraa nu biratti refer godhuuf. Maaf jennaan namni tokko dhukkubni tokko kan nu bira fayyuu jira. Dhukkubni tokko kan isaan bira fayyuu jira. Dhukkubni tokko kan bakka lamaanuu fedhuu jira. Sanii jecha yoo wal gargaaru doktoraa fi nuti wal gargaarre qofa jijjiiramni dhufaadha dhukkuba kanaaf. Saniif mootummaan sadarkaa saniin geessee wal qixa godhuu feeti. Namni biyyoonni muka aadaatiin wal dhaanamtu biyya takka lamaa miti. Hundi uumatti qabdi. Garaagarummaan ammoo biyyoonni gariin hoggaan zaman ammayyummaan sun dhufte waan dur qabu sani ni gate biyyi gariin. Ni gate. Waan dur aadaa san jalaa gatee ammayyaa qofatti dhufe. Laakiin biyyoonni gariin takka Chaayinaa fi biyyoonni kuni waan aadaa san muuxachiisanii wajjuma gamana fidan. Amma biyyuma Awurooppaa tanaa fi Ameerikuma kana keessa amma Chaayinaan aadaa wal aantu waa Chaayinaa laaftuu shukkuummoo dhidhiiburraa hafe. Hoobatti aansuudha. Marfes qaban. Guutuu biyyuma gurguddoo tana keessa. Waan qaban hoobas akka Special godhanii. Waan qaban guddisanii wajji guddatan. Nutilleen keenya kun gaafa duraa nu harkatti arrabsaa kun maarra midhaamee tuffachiisaa kasaaraa keessa ammallee uummanni Itoophiyaa 180 kanaan jiraata. Akkasuma yaasaan. Amma miila kanallee akkas kana wanni wayyaan waliif fidanii wal gargaarsisanii akka amma jarri kun fuudhee waan kana qoratee irra gahe kanatti yoo waan qoratuu barbaadan jiran qoratanii walii muuxachiisanii waliin uummata fi gargaaruun waan hedduu bareedaati. Qoma bal'atutti haajamaa. Dawaan amma asii wal'aanan kun wanni inni doktora duraa balleessu hin jiru, doktorri sun hinaafuu hin jirtu, mumaa wanni isarraa godhu hin jirtu. Inni dawaa godhu dawaan isaa asuu hin dhaqqabu bara. Hin dhaqqabu bara sheeka dawaa hanguma muraasa maallaqa keessaa qabu kan isaan bira dhaqe malee namni waxalataa mi washukaariin kanaa wallaanamu. Wallahi inshallah. Wallahi amma deemee deemee dubbiin haqiiqatti yoo iccitii hin himnu jenne malee akka jirutti dawaan keemikaala kanarraa original dur kan dawaa fi hattaa nyaataa dhugaatillee asitti deemtee dubbiin asitti deebite. Eegalee amma waan mooyyeetti qabu qabu godhan kanaa fi dhagatti daakan kana deebi'e dubbiin. Wanni hundi rakkoo ta'uumtu taate. Kanaafuu jabaadhu, Rabbi si haa gargaaru. Namni wal'aansa fedhu qe'een Sheekh Ahmad. Ammallee jiituudha. Harawaacaa huccuun harawaacaa guutuudha. Namni yaalamuu ni danda'a. Ammoo bifa bareedaan goote, wallaahi hedduu goote. Anillee takkaa odeeffannoo kanaan qabu ture. Jamaal dawaa godhaatuma jira jechuudha gahe malee akka akkanatti hin fudhanne, amma hedduu nama gammachiisa. Jabaadhu, si haa gargaaruu jenna nuti. Baarakallahu fiik. Jazaakallahu khair. Baarakallahu fiik. Abu Yahya. Hey, khasira guddaa jira.